firaganna dibaneetiin arraan tana risqoon nama waan fedha hudduu mitas gubbarra hudduuti jol qabu namaan hin qaanfanneete maaltu kana hunda na godhe guddisaati jaatu duubaan tolin guddisaati jaa guddisaa fokkottu abbaa ija firaganna baase mana haadhati jaa keessaa gannu baasee bara barjaartii kutatee mana keessa kaayatee nuti ala baranda bijaan keessa dhaladhee guddadha keessattiin barbarandaa bulee baranda bijaan keema osoo manni haadhaa fi abbaa jaacha keessa dhaabbatu keessaan yaase arra laakiin inni san du'oon anjannaa soo isa abbaa jaatiin fidaa faaya halee isaa rakkadheetiin godaan seenuu dhabee bikkaan irraa qoonqoo nyaadhu dhabee arra rifaatu sana isaa hin fidaaf isaan irra barbaaddata guyyaa san tuna dura dhaabbataa guyyaana abbaan kiyya birraa gannaaree na dura dhaabbata isaan hin dalagattu maalin dalagachuu beekan talamata kudhata kaati ummaanti yanarraa duute ummaati jaannurra laffeen guddisa silaa yeroo sani oobituun ta ilmoo ifi qaban ilmoo ifiidha isaan guyyaan san na dura dhaabbata isaanin booyaaf du'ichasaa san irrattiin wallaa soon qabaadhee gammachuu kasirra isaas ol qabee baganaa gammaddeen jaa du'ichasaa saniin fadha isaanin boo'uufi danda'e isaanin mimmaansi dhufaaf abbaa akkanaa kan akka abbaa akkasiitiin na guddisee hin baala gaddeer du'a ummaati jaati baala gumma ganna baasiyan hatta ittiin sharmuutumma ganna baasiyan bikkaan bulu dhaba waan nyaadhu dhaba osoon sharmuutummaanas gubbarraa haasoo malee hudduunti jaalan jirtu muxxii haalaan qabu dhiira hudduuti jedhiisiyaan harma kiyyan agarsiisu na beetan hanga takka laakiin obboleeyyan kiyya ilmaan dhiiraa ilmaan keessan guddisaa tolfadha ilmaan keessan irraa hin fagaatinaa obboleeyyan kiyya anaa isinin jee ilmaan keessan guddisaa tolfadha ilmaan keessaniif hin maxxansa yoo ilmaan dhiiraa irraan tan ilmooteef irraachi baaftee booda ilmoon teessan yoo duute yoo haati irraa duute ilmoo teessan yoo ati ala gabbaafte ilmoon san takkati jaakkisin jalaan ta'an imimmaan hin barreessinaa tiktookni waarlingiin rakkanna ilmoon teessan jalaan banneen barbaada obboleeyyan kiyya aaliitiyya ilmaan keessan akka isinii tolu wallahi lazim istakataka jireenyaan irra dabre hogguu yaadadhe laal dhiiga kanaan nannaan dabba imimmaan barreessinaan cufa wannummaan akkana baalageena godhee akkaan fedhe akkaan tahonnummaan na godhe jireenya kiyya kadabre san ifinna qabu yeroo oowwituudha ummaanti yanarraa duute san ifinna qabuu dhabuun sana gartee roorroo hangaarraan tanaa waan arraan tana fiddee jechuu waan arraan tana fiddee arraa abbaa kee ajjeesi jettee rasaasan akkanitu wallahi lazim irraan deebu'a ilmaan keessan akka xiyyaa kana akka hin taane ilmoota isan haadharra quba qabaadha ilmoota isan jibbitaniif irraachi hin qabina fuudhaa jaartii fuudhuu rakkoon qabdu gin jaartii fuudhuun ilmoota isan akka isin jibbitan isin hin gootu jaartii fuudhuun keessan obboleeyyan kiyyaan jaartii fuudhuun yoo haati duraa fuute haadha birooni fuutan gin ilmoo akkatti firraa hin murina ilmoon san akka xiyyaa kana isin jalaa taati naasuudha isinii dhabdi arraayyoon rakkadhe warra sooshaal miidiyaa kanatti nas deemee nama tokko keessaa jaaba warraan tana bargaa kana rakkoorraan jiraa ja'an malee osoo balaan feete bulti arra warraan qabajee iftuu boltee bee hin abdadhu wallahi obboleeyyan hin qabajee hin abdadhu obboleeyyan kiyya kana dara roorrooti fudachiisan abbaa kiyyarraa fuudhee itti kanne ilmaan keessan akka guddisaan hin balle ilmaan keessaniif hin maxxansaa obboleeyyan kiyya kadhiiraa isiniif hin dhaamu jiru ilmoon teessan yoo hijaa isin qabatte akka hijaa kana taata anyuma amma teknooloojiin gaa yeroon haarawamaa deemu jirti akka ilmaan keessan ijaatti isinitti hin qaban ilmoo teessan keer goradda amma